Tole nagaa fi araarri ayyaanni waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota jaalatamtoota maatii koo kan taatanii kan biyya keessaa kan biyya alaa jirtanii akkasumas biyya lafa hundarra jirtanitti nagaa fi araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kootii gooftaan haa ulfaatu. Baga eeggamtanii gargaaramtanii guyyaaf sa'aatii kana geessanii isiniin jedha. Tole nagaa kootti aansuudhaan warroonni jalqaba irratti maatii koo hin taane like, comment, subscribe gochuudhaan akkasumas share gochuudhaan maatii kootti dabalama. Warri immoo maatii koo taatanii jirtanii subscribe gochuu isin barbaachisu akkasumatti share fi comment isin barbaachisa jechuudha. Tole har'a jechuudha akka carraa ta'e warri Dubai keessa yookiin Abu Dhabi keessa jirtanii beekutii dandeessu jechuudha. Akka carraa ta'e madaamii koo wajjin alatti bahee bishaan akkana guddatu kana argee tan jira. Hedduu tokko na ajaa'ibe jechuudha. Dhugaa hedduu tokko ani bishaan akkasitti biyya kana keessa jira yaadee hin beeku. Garuu hedduu tokko namatti tola jechuudha. Kiristoosii ijji ilaalee namaaf hin xumuru jechuudha. Baay'ee tokko guddaadha. Wanta kana biyya keenya keessatti illee argama. Garuu kun ilaalame namaaf hin xumuramu jechuudha. Hedduu tokko namatti tola jechuudha. Kiristoosii na ajaa'ibee wanta kana jira natti fakkaanne hundumaaf iyyuu biyya tokko keessatti waan addaa argu jechuudha. Kiristoosii waan addaa argu waan ajaa'ibaa argu jechuudha gaafa alatti gadi ba'anii. Keessa siquusaa itti siquusaa nan sodaadhe jechuudhaan iyyuu baay'ee tokko nama sodaachisa jechuudha bal'inni isaa. Biyya keenya keessatti iddoo tokko jira Wancii kan jedhamu tokko maqaasaa akkasitti kan itti mogga'e tokkotu jira jechuudha. Hedduu tokko nama ajaa'iba Kiristoosii. Akkasas isiniin jedha har'a sababii qorri dhufeefidha. Qorri waan dhufee jiruuf amma nu fudhatanii alatti ba'u jechuudha. Baga wajjin deeme iyyuu hin jedhe waan haaraan arge waan ajaa'ibaan arge jechuudha. Hedduu tokko namatti tola Kiristoosii. Bishaan nan jaalladha garuu nan sodaadhasi. Hedduu tokko namatti tola jechuudha Kiristoosii. Akkasas isiniin jedha adaraa keessanii uummata qashtii like, comment, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa, na guddisaa, na bukkee dhaabbadhaa isiniin jedha. Waan ajaa'ibaati dhugaadha. Yeroo tokko gaafa manaa ba'anii waan ajaa'ibaa argu jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Ijoolleen Dubai keessa jirtan naannoo Abu Dhabi kan jirtan beekutii dandeessu. Akkana fakkaata kinoo bishaan jechuudhaan biyya kana keessa bishaan jira yaadee hin beeku ture. Lakka waan addaatu jira jechuudha. Hedduu tokko namatti tola. Hedduu tokko jechuudha. Hedduu sin jaalladha. Like, comment, subscribe godhaa. Gaaddiddu du'a jala kan jirtu. If you are under the shadow of death, Humni amantii kee kan laafe. if you are weak in your faith, Jireenyi kee kan dadhabe. if you are weak in your life, Abjuuf kadhannaan kan sirkaa bade. if you lost your dream and vision, Humna si hidhee jiru sana. the power holding your life, Ganama kana siifan kadhadha. by the prayer I'm going to make for you now, Bokkaan araara Waaqayyoo jireenya kee haa argatu. so that the rain of mercy of the Lord Haa argatu. locate you. Haa argatu jireenya kee. May that rain Simadhu araara gooftaa gara keetti nan ajaja. locate you. Araarri siif haa ta'u. Have mercy. Araarri siif haa ta'u. May you have a mercy. Araarri siif haa ta'u. May you receive a mercy. Araarri siif haa ta'u. Have a mercy. Araarri siif haa ta'u. Have a mercy Dhukkuba qoricha dhabe sanaaf araarri siif haa ta'u. for that incurable sickness. Caba wallaasa dhabe sanaaf araarri siif haa ta'u. For that amendable broken. Madaa namni siif hin ergine sanarra araarri siif haa ta'u. For that Araarri incurable siif haa ta'u. wound. Fayyaatti kan duute araarri siif haa ta'u. If you are dead alive, Gaaddidduu du'a jala kan jettu araarri siif haa ta'u. if you are under the shadow of death, Abjuun kan sirkaa bade araarri siif haa ta'u. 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 Araar! may you have a mercy, receive a mercy. Dhukkuba baroota darbee madaa baroota darbee kan keessi keetti madaa'e namni siif hin beenne sana
The offense of the long time that you have been suffering Garan for. jaalalaaf garaan dhiifamaa kan si jalaa bade. Because of that, if you have missed Bokkaan ayyaana Waaqayyoo kan sirraa caame. the heart of love and reign of the grace of Hidhaa the Lord, namni hin beekne sanaan qabamtee kan rakkattu irraa sii keera. I set you free. Irraa sii keera. Irraa sii keera. Sii keera. Sii keera. Sii keera.